Yooyyaa harka fuunee ashamaa akkam jirtan hordoftoota chaanaalii kiyya. Nageenyi kiyya bakka jirtanitti isin haa qaqqabu. Torban kana isinirraa badeen ture. Dhiifama isin gaafadha. Egaa warri chaanaalii kanaa fi haarawaa taatanii subscribe godhaa, maatii keenya kabajamaa ta'an isiniin jedha. Viidiyoo kana akkuma ilaaluu jalqabdaniini laayikii yoo gootan namoota baay'ee bira nu qaqqaba. Guyyaa irraa kana keessatti wanni an qabadhee dhufee waan diaaspooraan keessa jiru akkasuma immoo waan namoonni biyya keessaa nuuf baruu qaban waan jiru irrattiin ergaa gabaabaa qabadhee isiniif dhufe. Waanuma diaasporaa wanni jedhame biyya Arabaa keessaa, biyya garaagaraa biyya Awurooppaa keessa jirru jechuudha. Sanaan qabadhee isiniif dhufe. Wanni kun baay'ee takka isin fayyada. Keessaafuu viidiyoo kana osoo warri biyyaa ilaalanii hedduu murteessaadha. Kaleessuma dhiyeenya kana torban 2-3-4 dura gale. Kana kan waan nanaasisee fi ka abdii na murachiise kanaa himee jechuudha. Inni riyaadhuma kiyya maallaan jedhe birriin diaasporaa akka baalaatti biyya keessatti ilaalamtii naan jedhe. Dhugaa dubbachuuf baay'ee rifadhe waan kana. Akkamittiin fidaa jira birrii kana? Ati obboleettii tiyya akkamitti fidaa jirta birrii kana? Mana namaa dalagdee kushiinaa namaa keessa dhaabbattee maallaqa kana fidaa jira. Birriin kee akkamitti akka baalaatti ilaalama ree? Ani hoo akkamittiin fidaa jira? Qorra ka'eetiin biyya faranjii yoon hin jiraadhees birriin kun ganama ka'ee bakkeerraa akka baalaatti kutataa hin jiru. Hojjadheetan anis dafquma kiyya xuruurseetiin deemee maallaqa kana fidaa jira. Maaliif akka baalaatti ilaalan? Bakki guddaan bakki ani irraa dubbachuu barbaade isa kana. Hin dhiifne namni kun akkas naan jedhe deebisee. Gaafa ati naan jedhe yoo ati nama hiriyaa kee tokkos fuutee magaalaa deemtee affeertee nyaata nyaachistee yookaan hukuma tokkos sanas hanga tokko yoo kaffaltu birrii xiqqoo kaffalte birrii diaasporaati miti siin jedhu jedhe. Achi keessatti maaliin hubadhe? Maallaan jedhe walumaa galatti birriin kan kee birriin diaasporaa akka baalaatti ilaalamti. Galataa siin qabdu jedhe. Maatiinis yoo itti ergames hiriyaa yoo erges fakkeenya hiriyaa tokko yoo qabaatte rakkina isaa ilaaltee qarshii hanga tokko wayii yoo ergiteef birrii diaasporaati jennaan hiriyaa gamaa fi gamanaa itti waammateetuma daaraa godhee biraa deeme. Hiriyaa wajji nyaatee wajji dhugu sunillee birrii diaasporaati jennaan isa asii ergee sanallee galanni hin jiru, isa nyaachisee sanaafillee galanni hin jiru birrii diaasporaati. Birriin diaasporaa haala kanaan baala taate. Ati yoo akkamitti fidaa jirta? Of gaafadhu, an of gaafadheen jira. Kanaan hin dhaabne namni kun. Yoo kaatee tokkos yoo kaatee maatiis ta'e hollaas akkuma hiriyaa ammaa jechuudha. Fakkeenyuma hiriyaa ammaati. Jarris hollaas waamaniitu isa kanaatu birrii diaasporaa dhufe jennaan hollaanis dhaqee irraas nyaatee dhugee nagaatti hoolaa hidheetuma ba'ee deema. Nu nyaachistee nu obaastanii sababaa ilma keetii maallaqa dhufnee nullee nyaannee gammannee hin jedhamu. Birriin diaasporaa baala. Akkamitti fidaa jirtaa? Akkamitti fidaa jirta? Deebii of gaafadhan mallee. Waa takkaan hojjedhaa. Nama takka rakkina isaa argiteetu rakkina keessaa kan nama baasu rabbumaa deebitee wajjinii waan takkan hojjedha. Hojjedhee innis jijjiiramee birriin kun saantima tokko kaa'uu naaf haa buusu jettee nama takkaa wajjinii walii galtee gootee karaa hojii eegalta. Yookaan maallaqa itti ergita. Maallaqni kan kee nama sana birattis ammas baala. Kireeditii intin hin qabu. Deemeetu hanga takka asiifachi deddeemee waan ta'u gochuufis yaalee dhiiseetuma birrii sana nyaachuutti gadi taa'a. Birriin kan kee baala. Mee dhugaadhumatti nama meeqaa hojii yaalii gootee maatii keetti maallaqa ergitee hiriyaa keetti maallaqa ergitee nama rakkataa jettu maallaqa deemtee ergitee fi galata akkamii argattee beekta? Mee dhugaadhumatti birrii meeqa nyaatamtee jirtaati? Yeroo meeqa boossee jirtaati? Akkamitti immoo hojjetaa jirta?
ergaa maaliif birriin kan kee baala ta'e? Gaaffii deebii hin qabne. Wanti kun mana bakka hundaa jira. Ilma namaa bakka jedhame bakka hunda jira. Ati 10,000 hojjedhu jiran, ati qarshii takkaan hojjedhu, birriin kan kee biyya keessatti baala. Birri daasporaa baala jechuudha. Isa dhumaa maallaan jedha? Fakkeenyaaf ati birrii 10,000 ergita. 10,000 ergitee inni biyya keessa jiru immoo 1,000. Nama biyya keessa jira hojjetee birrii 1,000 fakkeenya Afrikaa qabu, ati immoo 10,000 biyya alaarraa ergamee nama tokkotti osoo qabdee inni kun birrii daasporaati 10,000 inni kun immoo birrii biyya keessaati 1,000 kamiin fudhatta osoo jedhamee isa 1,000 sana fudhataa naan jedhe. Akka baalaatti kireeditii abee akka baalaatti ilaalamee jedhe. Mana nyaataa yoo deemtes, hoteela yoo deemtes, birrii daasporaati miti osoo sin gaafannee isa bukkee kan kee jiru sana ati daasporaa ta'uu yoo beekamte. Isa bukkee kan kee taa'ee nyaataa jiru sana isaamni hojii dabalamee sii dhufuu danda'a jedha birrii daasporaati. Haala kana keessa jirra. Warri biyya keessaa ilaalcha dogoggoraa qabatanii jiru. Daasporaan maallaqa bakkeedhaa ammaaraa hin jiru. Hojjetee fidaa jira. Hojji sanuu san bira darbeetu gahuu dadhabee jira. Innumti inni hojjetee sa'a meeqa guutuu hojjetee sa'aatii 10, 12, 13, 14 hojjetee iyyuu sanuuyyuu akka ta'eetu gargaarsas ta'e. Waanuma godhamu hundarratti iyyuu cinqii waa meeqa keessa darbee ergaa jira malee birriin irraa haftee miti. Warri biyya keessaa akkasitti ilaalcha kana jijjiiraa. Ilaalcha kana jijjiira namni tokko natti mee jennaani miti wantiin kana haasa'aa jiru. Nama lama natti mee jennaani miti kanin kana haasa'aa jiru. Hundi keessanuu namoota baay'ee ragaa baay'ee qabadheetani. Warri viidiyoo kana ilaaltanuu waan kana soba jechuu hin dandeessu yoo dhugaadhumatti maallaqni isin ergitanu bakka ga'ee namni isin galateeffatee kireeditii jabaa takka isinii kennaa yoo jiraate keessaa zabana dhiyeenyaa kana keessatti Zaakir hin sobdeenaan jechuu dandeessani. Lakki ani namoonni nama nyaatames dhaga'een beeku yoo jettanii sobdeenaan jechuu dandeessani. Birriin daasporaa walumaa galatti akka baalaatti ilaalamee. Kanaaf ergaan an guddaan ni qabu. Yeroo bilbiltanis ta'ee yeroo hundumaayyuu warroota biyya keessaa ilaalcha kana jijjiirsisa. Ilaalcha kana jijjiiradhaa warri biyya keessa jirtan. Birriin akkamitti akka dhufaa jiru hin beektamu. Garaagarummaan biyya alaatii fi biyya kana keessaa waan hin arge keessatti waanuma takka qofaan argean. Garaagarummaan jiru biyya keessa yoo teesse hojiidhuma hojjechuudhaa fi carraa dhabuu dandeessa. Hojii dhabuu dandeessa. Biyya alaa keessatti hojii ni argattaadha. Garaagarummaan biraa hin jiru. Hojii argattee sa'aatii hanga barbaadde hojjechuu dandeessaadha. Biyya keessattis osoo tuffachuu baanne hojiinuma jira. Tuffanneetu malee. Kanaaf warri biyya alaa jiran birrii lafaan ammaaran hojjetaniituma dafqaniituma fidanii birrii jalaa akka baalaatti hin ilaalina. Birrii daasporaati jennaan ollaa itti waaminaa itti fiddanii hin godhina. Atis yaa hiriyaa yaa obboleessa birrii daasporaati jettee caatii nama 8 nama 10 bakka takkatti affeeruu dhiisi. Shiishaa bakka takkatti deemtee irraa kaffaltee gadi bahuu dhiisi akkatti fidessatu beeka. Hin rakkataa jirta jedhee si erga tarii harkaa duutaa laata. Bor immoo seenoo natti ta'aa laata obboleessi koo kun du'e. Obboleettiin kan koo kun duute. Haati kan koo kun duute. Hiriyaan kun koo waa ta'ee tarii bor seenoo natti ta'aa laata. Birriin kun hin baddi. Jedheetu isii waanuma hedduurraa of qabee jiru siif erge malee birriin irraa hafeetii miti. Isiin mana arabaa keessa jirtus, isiin kushiina nama hojjettus, maalin jedha anoo biyya alaan jira, osoon biyya alaa jiru, maaliin maatii kiyya mataa gadi qabata, maaliif waa tokko immoo biyya keessatti hojjechuu dadhaba. Jettee sitti ergiti malee birriin irraa hafee miti. Kanaaf birrii daasporaa akka baalaatti ilaaluu dhiisaa. No more. Birrii daasporaa akka
baalaatti ilaalu. Waan kana akka isin share gootanii, like gootanii, waan kana akka dhuunfaattis akka kamittuu irratti hojjettanii ilaalcha warra biyya keessaa jijjiirtanu abdiin isinirraa qaba. Yeroo gaarii qabaadhaa.